Har'a gattee baata dhibee kee. Ameen. Ammaa koo har'a lafa kanaatti lafa keessee baatu. Ameen. Afurri Waaqayyoo kanaan jedhu waggaa 1 2 3 4 5 6 7 isa baatte lafa keessa siin jedhu. Ameen. Hayi dhala tokko afaan keessaa afaan kee. Plaza Tija Nuro Zogo Libiadia. Ibleshi Taraba Dianaza. Mega jedhu ol jedhu. Jedhu. Beelicha darban. Jedhu. Gara si dhukkubattis jedhame gara si dhukkubattis gara kalee. Jedhaan. Akkam taate? Sokkite? Mee dugdas jeeqii ta'a. Jedhaan. Mee fiigaa ilaalaa. As ol fiigaa. Isaaniif waan dhaqe waggaa 7 waan duukaa jiraatee naan jedhe. Kan kee immoo bara dhalootaatii kaasee waan ture ila har'a gurra isaa qabee si biraa buqqiseera. Mana kanatti maaltu isin barbaachisa beektu? Dubbiima dubbatamutti amanu. Yeroo asii gadi baateettu siif haa ta'u. Siif haa ta'u jedheera. Bara kee irraa cabseera. Yeroon harka sirra kaa'e dhimma lafaa na agarsiisa Hafuurri Waaqayyoo, dhimma maatii na agarsiisa, gaaffii gaaffii keetu deebii deebii siif argata. Nama fageenya irraa waatti milkaa'ee silkii sii dawwalu jira. Ameen. Ka'ime. Maanni dhimma maatii wajjin kan wal qabatu. Isaanin na jalaa dhukkuba. Abbee koos hin dhukkuba. Eessa jiru? Biyya jiru. Isa ijaaf dhadha isaanii qabee jiru irraa hiikeera. Ameen. Maal taatan isin? Gargaara. Maa jedhanii nu geessi? Qorra isaati qorra tuqeera jedhan. Amma isheen dhukkubni hundumtuu hin deemti, dullummi garuu nafti. Deemaa. Mee isaan irratti maayikii naa qabe. Amma eesaan isinitti dhaga'amaa jira? Hundumaa kana hundumaa isaa na dhukkuba. Haayidha afaan keessan. Faarsaan beektanii? Jedhaa kaanuu faarfadhaa. Fayyeera jedhaa al tokko. Fayyeera. Bakka Nora ergamaa si bukkee dhaabatee dhimma ta'e wallaan ka'e atumtu. Wallaansoo wayii waasii qabaa arge. Akkasiin jedha Waaqayyo. Ameen. Dhimmichi isin ilaallatu ana malee siin jedha. Ameen. Isa duukaan nama amantan isiniif haa ta'u. Ameen. Mee akkas jedhaa mee isintu afaan keessan guutaa ta'e dhimmi koo anaan hin ilaallatu jedha. Dhimmi koo anaan hin ilaallatu. Waaqayyoon maleedha. Waaqayyoon malee. Akkasiin jedhe dabarsee ormatti sin laata. Ameen. Warra sitti aadataa jiran calan godha siin jedhe. Ameen. Waan ati keessa keetti dhiphattutu jira gabeen caliin sirraa godha. Ameen. Isa duukaa dubbiyaan dubbadhu kun warra amantaniif isiniif haa ta'u. Ameen. Plaza Gatija no karrajille pepepe sendia. Waan beellama beellame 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 itti baay'ateen arga raawwatameera. Ameen. Harka kee raasnee mistirumaan dubbadhu. Anillee baay'ee hin argine. Anillee baay'ee hin argine. Iji Waaqayyoo Ijji Waaqayyoo jara sana argee jara sana argee firdiif naa dhaqeera. Firdiif naa dhaqeera. Jedhamayyuu firdiif naa dhaqeera. Firdiif naa dhaqeera. Sii galeera miti? Eeyyee. Ifa sii ta'eera. Eeyyee. Waa'een kee anaan malee isiniin ilaallatu. Ameen. Sii raawwateera. Ameen. Kottu fiigi. Qabi barruu koo. Alaabaa jiina gurra jille pepepe sedia. Maal si jalaa qabamee jira? Barnootaadha. Amma yoonaan akka kaffalamnetti hin baradhe malee. Eessa turte? Asuman ture. Maqaa Yesuusiin mallattootti sii godhe. Ameen. Asi guyyaa gabaabduutti galata koo argina. Ameen. Gaafan harka kee qabe immoo gaafa ciistee qaatee jettu wiirtii dugda kee keessaa waatu akka godhee darbee darbee dhufee si waraanaan arge si keessaa buqqise. Ameen. Ta'an. Mucaa kan qabattee dhufaartu dhaabadhu harree dhime. Har'a. Baala qoraattee kanatti ta'e. Baala qoraattee kanatti ta'e. Xobbeessa ta'u. Xobbeessa ta'u. Qancaraasa ta'u. Qancaraasa ta'u. Narraa balleeffama. Narraa balleeffama. Ishee duukaa nama 24 haa ta'u. Ameen. Siif haa ta'u jedheeraan. Ameen. Akkasiin jedhe Waaqayyo. Ameen. Dhimma kee ani raawwadheera. Ameen. Gaafa dhimmi abbaa manaa kee hiikamee xumuramee jedhu Ameen. maatii kee bukkeedhaan rakkinatu uumama. Gaafa achii fixxee jettu mucaa keetu dhukkubsata. Dhugaadha. Wahiinsitu rakkina argaa. Dhugaadha. Ammayyuu waan ulfaata. Gungumaa akka ati dhufte Hafuurri Qulqulluun natti hime guyyaa kee sii godheera. Ameen. Akka keessanitti galagalaate al tokko akkas jedhaanii wanti si rakkisu deemeera jedhaanii. Gaafa nama tokkoof dubbattu kan kee sirraa haa calawu. Xaxatee sirraa haa deemu. Ameen. Sii ta'eera. Ameen. Galataaf kottu. Ameen. ግን harka keessa kan keerra kan. Bilaazataa jiinaa korra jiille beezagadiya. Xara'eera si keessa. Ameen. Lammaffaa deebi'ee sitti hin dhagahamu. Ameen. Bakka. Ameen. Kan obboleessu achi gidduu kan teessu. Maal hojjetaa jirtama? Eessarraa? Bakka jaamaa. Karaa walakkaatti naa bahine. Naan arga beektu? Waan jalqabdaa gaafa ati fixuuf kaatee jettu rakkina wayiitu uumama. Sababa sanaa kan ka'e sanaa wajjinis kanaa wajjinis akkatti walitti buutu waan qophaa'u jira. Har'a ergamaa abaarsa baatu kana si biraa ari'adheera. Maal rakkinni jiru? Yeroo baay'ee gaafan hojii jalqabuuf ka'u haaluma ta'een na jalaa dudduubata. Fuuteetta Eeyyee eessatti? asuma jirti. Nagaadhaa ishee? Yeroo baay'ee dugda ishee kana dhukkuba. Sammuu ishees immoo yeroo baay'ee na dhukkubaa jetti. Daa'imnis yeroo baay'ee na jalaa dhukkuba. Amma waa sadii mana kee keessaa ilkee isaa buqqiseera. Ameen. Haadha manaa kee ilaalchisteetta? Inni ilaalchiste. Sammuu ishee keessa iitii sammuu jira. Iitiitti itti uumamee jira. Har'a dhiiga Kiristoosiin ajaja baaseera. Ameen. Keessaa cituu haa jalqabu. Ameen. Afayyitu dhibee qabdu hundumarra. Ameen. Siif ishee gidduutti nagaa uumeera. Ameen. Sana immoo xiqqitti jedhan tokko. Gattaa'ima jedhete. Ana beekaa. Tufi gaa. Bakka. Jila waa isiniin jedheera. Ati warqeedha. Jiitu ka'e. Mucaa kee gateettii irraa dalga gashii baadhume. Ma gateettii kee. Amma sii mijataa baachuu. Jireenya akkasii har'a sirraa lafa kaa'eera. Naanneffadhu qoma keetti. Hafuuruma keetu fayyaadhaaf gammaddee jiraataa jirta malee waan ati keessa jirtu waan haasa'amu miti. Akkasiin jedhe waan sii sirreessu mala sii sirreessa. Waan ciqilee sirra kaa'ate immoo nan ari'adha sii jedhe. Ameen. Jettee Waaqayyo sijjannaan hin dhaqe miti manni isheen ammoo qilleensaa jirtu kun jettee anuma jannaanitu qilleensa'uu jalqabe waan sii sirreessa sii jedhe. Ameen. Maatii bukkeedha waan gaarii dhaga'an jirtu abbaa manaa kee mucaa kee irraa si bukkeedhaa si abjuun kee si har'a sii sirrateera hundumtu. Ameen. Hidhaan kee hiikkateera. Ameen. Maali rakkinni sitti dhufeera? Maal ta'an maatiin? Biyya nagaa haaluma qilleensaadha. Ishi walii gala torbee lama har'aa asitti dhuga baatiif wal argina waan afuriif. Ameen. Fixeera. Kottu macarrashaa sanarra xiggiirra kan jirtu. Fidi barruu kee. Maqaa Iyeesuusin xumurame gaafatu jettu wanti dhimma kee booddeetti kuffisu har'aa kaasee haa kufu. Ameen. Ameen. Haa kufu jedheera. Ameen. Eebba dhokataan si eebbiseera. Ameen. Ameen. Eebba dhokataan si eebbiseera. Ameen. Waan natti tolu keessa Waaqayyo guyyaa qabee sa'aatii qabee waa siin jennaan raawwatameera. Ameen. Ameen. Haala ati keessa jirtu nama dhoqqee bokkaan roobee lafa sharattatu irraan gadee lafa saafibbuu qabu silipariidhaan deemu. Nama akkasii taatee jirta. Namuma akkasii kanatu ituu hin kufin waatti ba'a torban kana. Ameen. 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 Ituu waan tokko sirratti hin ta'in waasii ta'a torbee. Ameen. Dhimma nama kanaaf ajaja baaseera. Ameen. Lafti amma gargaaruu ajaan qabu. Ameen. Qilleensi gargaaruu ajaan qabu. Ameen. Duumessi gargaaruu ajaan qabu. Yeroon isaa raajii warra amantaniif isiniif haa ta'u. Itoon isaa dubbadhuutu afurri waaqayyoo na as keessa. Ifa godhee abbaa kee natti agarsiisa. Farramee xumurameetu waatu sii dhufaan arga. Raawwatameera. Farramameera. Waa sii dhufaan arga. Keessan jira asiin jedha. Hin maminii isiin jedha. Asiin dubbachaa jira achi ishii siif haa ta'u. Ela ergamaa na duukaa hojii hojjetu Hallelujah. harka afaan irra sin keessisu taanaan Ameen. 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 tu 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 jedhee. Mejeleketa kullachina kurrachile pepepe sekenda. Ela rujani kata kurrachile pepepe seketa kurrajinia. Bakka seexannis miqinyaanis mirrirra jedhu waan laalatame tokkoon har'a boonee isinitti hima. Waaqayyo dhimma keessanaaf akka inni ariifatee hojii isiif hojjetu misiraachoo akkan dubbadhuuf as na dhaabeera. Akkasaan siin jedha. Waa'ee keetiif walga'ina taa'amu. Yeroo sana isheen dandeenyu isheen dandeenyu jedhanii walii walii isaaniitti haa deebi'an. Battala sana gidduutti inni si barbaachisu si haa barbaadu. Sii ta'eera. Amma as kottaa. Maal ta'e? Dhukkuba Maal sana? miila kanatti dhiyeessaa Eshi. nyaata ni nyaachisu keenya ol guba dhukkuba kalee jedhanii mana yaala kaleessaa geessineennaanii dhukkuba dhaqanii dhukkuba sombaa baadhan kalee As fideeti. Fidi. Haa dhimma. Yoom isin jalqabe ammaa? Isin dhukkubu? Tureera iyyuu. Maal keessan amma kan isin dhukkubu? Maal keessanidha? Dhoggaarraadha. Dhoggaarraadha. Biddeen isin nyaachisu? turaniiru Biddeen nyaatanii? biddeen haadha tokko afaan fudhatanii maqaanii dhiyeessu fooliin tajaa yeroo ija biddeen erganii yoo funyaan qabatu. Jimaata borii kaasee wanti hundumtuu irraa argame jimaata nagaa isaanii iddoo kana galataaf dhaabbatu. Noora ammaa. Kottaa amma isinis maal taatanii? Eessa geessan? Luqqeettuu na cabsee luqqeettuu qabduu na cabsee yeroo duraa yoo na diriirfadha dandeen diriirfadha. Yoon ciisee dhaqee gad deebisee dhuma deebisee dhiisa malee Amma eessa geessan luqqeettuu isa kamidha? luqqeettuu kan kanaa gadi fe'attee baasee bocoqee na fide. Miila keessan dachaasaa gaa. Jedha. Jedha. Qabitti dhiyaadhu. Mee deemaa amma gubbaatti. Ariifadhaati. Deemaa. Amanaa na duukaa ndaalaa na kurra jilee pepepe seketa kurra jilee. Biddeen nyaataa jiran isaanis. Nyaatti. Biddeen nyaatu haayidha haayidha afaan keessan saaqaa. Deebi'aa ta'a. Kottu mi'aate. Iskore. Sirraa isa jiru. Ka'e abbaa koo eeyyuu fidee dhufeessa. Ka'e. Eeyyuu sin fidee. Maal kun dhufe? Eessaa dhuftan? Leeqaa. Maal taatan? Nama dhukkuba akkasuma kana garaa koo kana baay'ee gatiittii koo kana caccabsee mana nyaata. Kottaa mee. Afaan keessan saaqaa. Ishee adittii sana dhiisaame. Fayyitaniitu. Hidhaan ka'e gas. Fayyitaniitu. Harka keessan ol fuudhaa tokko sinin eebbisa hunduma. Maqaa gooftaa Yesuusiin namni lafa kana taa'u karaa hundumaa haa fayyu. Karaa hundumaa cufaan irraa haa banamu. Karaa hundumaa mataa malee eegeen ta'in. Akka herregaatti. Yoo walitti herredde walitti torban. Gin nama 5,000 nyaachisee gundoo 12 irraa hafa. Wanti irraa hafaa ta'e mana kee haa dhufu. Nama yaaddoo keessa jirtu qurxummiin waa baatee siif haa dhufu. Har'a nama tokkotu bakkeetti ba'a. Nama akka Yoonaasiif ergaan qabaan. Waan ittiin liqimfamteertu waan keessa dhufatteertu sana keessa har'a hin baata. Har'a hin baataan jedhe.